Ashama arka fune kam jirtu ko juntu tafi jalatamtoota hordoftoota keenya nageenyi keessan badhaadhaan naga jira alhamdulillah egaa ko juntu tafi jalatamtoota hordoftoota gabayaatu fi nageenyi keenya kan jalala akka wajaba kun jirtan isna gaaggabu jecha egaa guyyaa har'aas akkuma kana dura baratame odeeffannoo hedduu keessan barbaadan isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha maaliif isas gaafii keessan irratti hundaa'uudhaani tartiibuma ijaarsa manaa ittiin deemnuuni meeshaalee kanneen gatiisa tokko isaatti isin biraan gaha waan jedhu waadaa isin galee jira waan ta'eef akkuma gaafii keessaniitti seeraamikii gabaa irratti akkamiin gurguramaa jira seeraamikiin kun ammoo gatiin isaa maal maaliin gurguramaa sadarkaan isaa maal waan jedhu odeeffannoo isaa guutuu isaa qabadhee isiniif dhufee jira. Warroon haaraa taatanii gara YouTube channel kanatti subscribe gochuudhaan maatii keenya dabalama YouTubein alatti ammoo karaa websaayitii namoonni hordofaa jirtan odeeffannoo babbareedoo fi barbaachisoo ta'an hedduudha kan achi jala jiru waan ta'eef achi jala seenaatii ilaalaa isiniin jechuu barbaada. Egaa websaayitii irratti odeeffannoo kana guyyaa kaleessa gadi isiniif dhiisee jira jechaadha. Barreeffamaa fi suuraadhaan achi jala kan jiru tokko meeshaalee kana ammoo tuyyuu saayizii isaa akkasumas ammoo gatii isaa eessatti argachuu akka dandeettan waan jedhu odeeffannoo isaa guutuun achi jalatti kaa'amee jira waan ta'eef namoonni dhattanii ilaaltanii jirtanii namoonni hin laalleef ammoo viidiyoo kana YouTube irratti jecha viidiyoo kana gad jalatti description box fi dokumentii jalqaba irratti kaa'ee jira waan ta'eef linkii kana gadi cuqaasuudhaan yookaan immoo gadi tuquudhaan kallattiiwwan gara websaayitichaa isin geessaa jechaadha. Irra caalatti viidiyoo dhageeffachuu caala barreeffamaa fi suuraa san irratti hundooftanii yoo bitattanii akkasumas ammoo namoonni biyya keessa hin jirre namoonni naa bitaa jechuudhaaf baay'ee tokko filatamaadha yookaan ammoo haala mijaa'aadha jechaadha. Maaliif barreeffamaan yoo jiraate gatii isaa fi saayizii isaa screenshot gootanii yookaan ammoo fuula bilbila keessanii irra kaastaniitti nama sanitti ergitanii haaluma salphaan isin bituu ni danda'a jechaadha. Gatiin isaas dhaabbataadha waan ta'eef isa kanaan alattis isinis irra deddeebisanii yeroo baay'ee ilaaluudhaa fi laaltanii keessaa baatanii deebisuudhaa fi akka viidiyoo miti barreeffamaan baay'ee tokko salphaadha isin jechuu barbaada. Namoonni biyya keessa jirtan ammoo haaluma salphaan viidiyoo ilaaluurra barreeffamaan achi keessa seentaniiti daataadhaan yoo waayifaa fi yookaan intarneetaa isin guuttanii daataadhaan seentanii ilaaluu ni dandeettan jechaadha. Baay'ee tokko faayidaa qabeessa yookaan immoo baay'ee tokko haalli isaa mijaa'aadha isin jechuu barbaade. Kanaaf akkuma yeroo baay'ee irra deddeebaa isinitti himaa ture yookaan ammoo yeroo kwaantitii isinii hojjedhu yookaan ammoo hirrii gamana tokko isinii hojjedhutti seeraamikii kana gatiin isaa tokkoon isaa gatii haganaatiin gurguramaa inni kan saayiziin isaa yookaan warshaadha. Baay'ee taa'u hangana isiniin jedha ture isa abbaa 50 abbaa 40 abbaa 60 jedhameeti kan inni gurguramuudha jechaadha. Kan gurguramu kaareedhaan fakkeenyaaf abbaa 60 yoo ta'e kaaree tokko keessatti isa 2 yookaan 3 ta'uu ni danda'a. Garuu tokko isaatiin miti kan inni gurguramu kaaree tokko yoo jennu isa 3 yookaan isa 2 sani walitti qarshii hamma achirratti jedhamee ittiin kan gurguramu jechaadha. Fakkeenyaaf kan qarshii 500 fi 55 jira. Inni 550 suni firee tokko isaa osoo hin taane kaaree tokko jechaadha. Kaareen tokko abbaa 30 yoo ta'e abbaa 40 yoo ta'e abbaa 60 yoo ta'e garaagarummaa hedduudha kan inni qabu. Kaareedhaan isiniin jechuu barbaadeeti kaaree irra hundooftaniiti gatiin achi irratti isinii tarreeffamee taa'ee jira waan ta'eef achirraa fudhattaniiti bitachuu kan immoo ittiin dalagachuu ni dandeettan isiniin jechuu barbaada. Asirratti wanti isinii osoo hin tuqin darbuu hin barbaanne fakkeenyaaf wanti hundinuu tartiiba mataa isaa qaba. Amana tokko akkuma lafaa kaasneen yookaan immoo sadarkaa seeraamikii irra osoo hin galchuu hin dandeenyu isiniin jechuu barbaada. Barreeffama buleedhaan barreeffama irratti websaayitii keessa seentanii barreeffama san dubbita isinii tuqee jira. Fakkeenyaaf seeraamikii yeroo galchitan jalli isaa baay'ee tokko jabaachuu qaba. Haardikoorii waan jedhamu haardikoorii isa irraa liin konkiriitiin garuu yookaan ammoo harmaataan achirra garuu baay'ee tokko jabaachuu qaba isiniin jechuu barbaada. Inni lammaffaa ammoo liishoo ta'e ismuuzii ta'ee galuu hin qabu kan walqixxaa ta'ee galuu hin qabu. Farakasii kan jedhamutu jira isa ta'ee yooti achirratti ammoo gana ammoo harmaataan bireekii bukeeffameeti achirra galee ergasii booda kan galudha jecha. Kan ammoo ogeessi beeka waan ta'eef ogeessa hundi wal fakkaataa miti. Nama tokko qarshiidhaaf jedhu kan ammoo jisan dafee xumureef deemuudhaaf jedheeti isin miidhuu danda'a waan ta'eef kunis akka kanaan jiraachuu beektanii hubattaniiti akkasitti akka hojjisiifattan isiniin jechuu barbaada. Yeroo biraa yoo haalli mijaa'e kallattiin kan inni hojjetamu viidiyoo isaa waraabee isinii kan dhiyeessu ta'a. Kanaaf ammoo odeeffannoo kana isinii kennuu barbaada ammaaf viidiyoo san wanta hin qabneef isiniin jechuu barbaada. Inni itti aanu ammoo magaalaa tarii qarshii 10 hamma 20 garaagarummaa qabaachuu ni danda'a. Isa kana ammoo akkasumas dandeettaniiti bitachuu qabdan isiniin jechuu barbaada. Maaliif magaalaa tokko irraa magaalaa xiqqaa guddaarraa gara magaalaa xiqqaatti namni biteeti kan daldalu waan ta'eef tarii daldalaa jirtuttis garaagarummaa fi hammeenyis jiraachuu danda'a waan ta'eef kanas dandeettanii akkasumatti akka bitattan isiniin jechuu barbaada. Walumaa galatti odeeffannoo kana guutuutti argachuudhaa fi akka isin mijaa'utti achi kaa'ee jira waan ta'eef linkii gad jalaa jiru kana tuqxaniiti. Gara websaayitii seentanii akka dubbiftan isiniin jechuu barbaada. Gatiin isaa tokko achirratti kaa'eera. Asirra isinii kaa'uudhaaf saayizii garaagaraatu jira. Fakkeenyaaf saayizii 30 yookaan ammoo furdinni isaa fakkeenyaaf haphii fi furdatu jira. Furdinni isaa ka saantii 8tu jira, ka saantii 10tu jira, saantii 6tu jira, 7 tuqaa 5, 6 tuqaa 5tu jira.
isa kana tokko akkasitti isin dhawra barreeffamaan yoo isin kaa'e daftanii seentanii dubbistanii bahuu ni dandeetta waan jiru irratti hundaa'e jala isin kaa'e jechuun jechuu barbaada kanaaf jala seentanii yoo dubbistan haaluma salphaan gatii isaa saayizii isaa dheerina dalgee akkasumas furdinna isaas adda baaftanii beekuu ni dandeettan isin jechuu barbaada kanaaf odeeffannoo kana kan fakkaatan kan biraasi viidiyoodhaan gama YouTubeetiin fi barreeffamaan gara websaayitiin isin biraan kan ga'uta asirratti kan hojjetaa jiran qofa osoo hin taane abdiisaa tuubiinis jira waan ta'eef odeeffannoo achiin isin darbu waa'ee sharafaa irratti hundaa'uudhaan haala yeroo irratti hundaa'uun keessattuu haala jiruuf jireenya biyya Arabaa akkasumas biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa wanta biyya Oromaa keessa jiran kanaaf haala odeeffannoo biyya keessa jiranis achirratti kan isin gadhiisnu ta'a jechaadha kanaaf achi jala seentanii akka dubbistan gamaan isin affeera waan hordoftanii galatoomaa galanni keessan dachaa odeeffannoo guyyaa irraa qabadhe kan hammam gammaa isin biraan gaa ture isin jechuu barbaada egaa odeeffannoo biraa kan beekuuf dhaga'uu qabda yoo jiraate karaa lakkoofsa bilbilaa kootiin gara keessaatiin naa barreessuu ni dandeettan yookaan ammoo koomentii jalattis barreessuu ni dandeettan isin jechuu barbaada kanaaf laayik godhaatii viidiyoo kana bira darba isin jechuu barbaada kanaaf odeeffannoo kana hiriyoota keessan biraan ga'uuf sheer godhaatii wal biraan gaa wanta nama hunda fayyadu waan ta'eef isin jechuu barbaada waan hordoftanii galatoomaa galanni keessan dachaa viidiyoo biraan boleettee minutti bye